Yaa gulaam inni ucallimuka kalimaat, yaa mucaa, yaa gurbaa nana. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وقال صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك. ربين قلته سبحانه وتعالى قرآن إساء كبجماته كباطل يوكا دبين نرى دبين كجبا كالتي تكانت تدفو هندن ديني كيستي يرو دبت مال جدا والله خير حافظا وإيقودان وتكسودان كان الله تعالى هنجرو إستوا هندا أولي آجن وهو أرحم الراحمين وان إيقو سنالي أكا رحمة قد آفي الرجالة ور رحمة قد في كيسا كتئ الله الأجر رب سبحانه وتعالى. رب سبحانه وتعالى أتي إست أمورك هند وائل إمك هند قرأ الله كانت ديبستي جنان ربي سي إيقو داف قبينك إيقوف ماتيك إيقوف أفسيك أباد والله خير حافظا. الله نموج على والروا إيقوتي الرفلة ما كوا إيقو الله كفادا. نبي ربي صلى الله عليه وسلم حديث عبد الله بن عباس كيستي عبد الله بن عباس قافتك وفتك أبني أكنا جدا يا غلام يا قرباننا احفظ الله يحفظك. الله أفرت إيجي دانغا ربي إيقدو إلالش ربي إيقدو وان ربي ستي أججي هجتشو رتي أف إيجي يحفظك. الله نموسي إيجاج ربي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم احفظ الله تجده تجاهك. ربين إيجاد ربين أفرت تكفد رججسا إيجاد أركسا رافقادو تجاهك فردورك تأرجتا سيغرغارون سيوجين أبتشون وهندان الله أفردورك تأرجتا أتي الله مقفا إيجاد وجد. كناف ربين إيجاتون أجج ربي جل ديمون أركسا رافقاتون وانت ربين سبحانه وتعالى سبب ساتين إيجوم سيسا ضمان وبيسي تهراتي كربي جعل سي إيجو tokkollee hin jiru akkuma inni ofii isaatti dubbate aayaa jalqaba amma irsinii kaase keessatti wallaahu khayrun haafidhaa Allahiin caalaa warra waa eeguuti si eeguu qofaa moo miti wahuwa arhamu raahimiin irra caalaa warra rahmata namaa godhuuti jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf Allahi akkasiitu si eega yooti maal gooti yooti tooxida isaa qabattee tooxida irratti of eegde tokkichummaa rabbii yooti eegde haraama waan Allahin sirratti haraama godhe irraa fagaattee yooti of eegde ajaja Allahi kana kabajjee yooti eegdee jette bakka munkara adda addaatti argamu amaloota fafi adda addaa keessatti argamu irraa yooti of eegde Allahin ofii isaatti si eega wahuwa arhamu raahimiin inni immoo nama eeguuf akka rahmata godhaadha. نبي ربي صلى الله عليه وسلم حديث عبد الله بن عباس أما كيست مال جدنين يا غلام إني أعلمك كلمات يا متى يا قرباننا أنا جتشوتا وين سبرسيسا احفظ الله الله أفرت إيجادو أججسا قوتودان dhorka isaarraa fagaachuudhaan Allahi of irratti eeggadhu yaxfadka Allahin sunuu si eegaati. Ixfadillaaha ammallee Allahi kana of irratti eeggadhu tajidhu tujaahaka fuuldura keetti argita si wajjin dhaabbachuun waan ati barbaaddu si guutuun Allahi of fuulduratti argitaati ati Allahima qofaa eeggadhu jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Idaa sa'alta yoo kadhatte yoo kadhaa barbaadde fas'alillaaha Allahima qofaa kadhadhu namatti hin haajomiin makhluuqa akka keetti hin haajomiin yoo kadhaa barbaadde Allaahima sana qofaa kadhadhu, isatti of kenni, isatu naa taqabbala, isatu naaf owwaata jedhiiti Allaahima qofaa kadhadhu, waan biraa hin kadhatiin. Wa idha ista'anta, yoo gargaarsa barbaadde, fasta'in billaah, Allaahima qofaa or gargaarsifadhu jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wa'alam, kana qofaa mitiitii beekii jedhaniin, anna al-ummata law ijtama'at alaa an yanfa'uuka bishay'in, tuutni tokko yookaan hawaasni takka osoo waa takkaan si fayyanna jedhanii walitti qabamanii, lam yanfa'uuka illaa bishay'in qad katabahu Allahu laka, waan Rabbiin duraan osooti hin uumamiin dura, osooti garaa haadha keetii hin ba'iin dura azalitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii murteesseen ala waan tokkoon si fayyaduu hin danda'an. Walaw ijtamacuu, ammas osoo walitti qabamanii, alaa an yadurruuka bishay'in, wayii tokkoon waan simiina jedhanii osoo walitti qabamanii, lam yadurruuka illaa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, waama Rabbiin duraan azalitti sirratti barreesseen yoo hin taane waa tokko si miidhuu hin danda'anii jedha Rabbiin. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Abbaasiin qalamni ittiin waan kun barraa illee kaafamee jiran, rufi'atil aqlaam, qalamni wanti murtoo ati addunyaa keessatti si quunnamu kamii isaa ittiin barraa'e waraqaa sanarraa ol ka'ee jira, fuudhamee jira. Wajuffati suhuf, waraqaan irratti barreeffame sunillee maddiin isaa yookaan qalamni isaa irratti goggogee jira, tureera waa hunduu jedha Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf anta ihfazillaaha yahfazka, Rabbii kee ofirratti eegi, ajaja Rabbii kee eegi, dhorkaa isaarraa fagaadhu, tokkichummaa Rabbiitti amanuudhaan, toohida isaa qabachuudhaan, shirkiirraa, bid'aarraa, kufriirraa, wantoota kana fafakkaatan wanjala xiqqaa fi guddaa isaarraa of eegi, Allaahii ofirratti eegi. Yaxfazka, Allaahiin hamtuu duniyaattis ta'ee aakhiraatti si quunnamu kamirraa Allaahiitu si eega. Si eeguu qofaa miti, maatii kee siif eega, qabeenya kee si eega. Yaxfazka fi duniyaaka, duniyaa kee keessatti si eega. Yaxfazka fi aakhiratika, aakhiraa kee keessatti illee si eega. Aqiidaa kee irratti si eega. Ilmaan keetiin karaa diinii irra sii kaa'uudhaan si eega. Yoo ati arra kan ajaja Rabbii eeggattu taate, kan ajaja Rabbii fudhattee sodaa Rabbii kan qabdu yoo taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan kee aqiidaa irratti si eega. Duniyaa kee bakka hin taanetti bahuurraa, akka hin taanetti bahuurraa siif eega. Siifillee aakhiraatti azaaba guddaa, azaaba jahannamaa kan ilmi namaa yoo isa fincilee jedhe, yoo daandii Rabbii gadhiisee karaa biraarra bobba'ee jedhe, daandii sheexaanaarra deemee jedhe, azaaba qopheeffameef sanarraa si eega Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo ati duniyaa irratti ajaja isaa eeggattee jala deemte. Kanaaf ihfazillaaha yaxfazk. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.